Shama harka fuunee akkam jirtan hordoftoota kiyya. Arras kaawwanni dhufneef akkuma asirratti agartan asiin jechuudha. Asiin illee ni agartan karaa lachuutiin viidiyoo dalagi jedhanii isaanillee akkanuma warreen barbaadanis irratti nu hojjedhu kettanis qophiidha jechuudha isiniif hojjechuudhaaf. Kana jechuudha warreen fuularraa maadaatii finniisa waan garagaraa fuularraa qabu jechuudha. Fuularratti gubatee finniisa subee gubatu kan jechuun finniisni irraa dhabamuuti. Warreen akkasiitiif jechuudha kun ammoo dawaanii maali yoo jettan baanziliin orjinaal baanziliin kaanii miti. Kunoo kan suuraa irratti isinii kaa'e kana orjinaal jechuudha inni baanziliin kana killee habba takka loomii xuxxoo jechuudha yookaan loomii isa kana walitti neeqxee baanziliin wanni tokko maankiyaa tokko loomii yookaan cinaa isiidha killee firii tokko akkasii walitti dhooyitee jechuudha. Walitti dhooyitee erga wal fudhatee jechuudha yookaan wal nyaachistee san booda dibatta jechuudha. Fuula kee guutuu dibattee yookaan sekondii 20 daqiiqaa 20 yookaan 15 irraa ilaa 20 rakkoon qabu adiidha. San booda fuula kee dhiqatta. Fuulli kee kunoo akkuma asirratti agartan kan agartee akkanumaa jechuudha. Akkanatti nadiifa ta'ee isiniif mul'ataa jechuudha. Kanas kan agartan kanas warreen gartee duuti dhukkubu. Duuti jechuun kunoo kan asii kana taa'ichaa olii kana duuda namni ollaan hin jiru gaa'e isaaf kanaatu du'aadha jechuudha. Duudaafis illee timira ganama yookaan wanni qabadhu timira fi shaayii nyaattee wanni goota. Innis achiin sirraa dhaabbataa jechuudha. Lamaan kanaa fi haga viidiyoo biraatiin walitti deebi'uuf nagaan naaf jiraadha.